oduu teenya jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiyyi magaalaa Finfinneetii baqatee Jimmatti galuufi jedhame. Kanaanis masaraa guddaa magaalaa Jimmaatti ijaarrachaa jiraachuun himame. Dhimma kanarratti xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammadii fi milkeessaa miidhagaa hiriyyaan Abiyyi Ahmad duraanii iccitii baasan qabu bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin dhaabbanni Chaayinaa konkolaattota elektirikii oomishu GAC'n moodeelota konkolaataa 2 gabaa Itoophiyaatti dhiyeesse. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Somaaliilaand biyyoonni 130 ol Somaaliilaandiif beekamtii akka laatan gaaffii dhiyeessan. Hulaa galaanaa arganneerra baga gammaddan jechuun uummata Itoophiyaa kan soban Abiyyi Ahmad illee gaaffiin tun isaaf dhiyaatteetti jedhame. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Gaazaatti namoonni miliyoona 2 ol beelawaa jiraachuu hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adaanom akeekkachiisan. Dhalataa Itoophiyaa kan ta'ee fi dhiyoo ajjeechaa Israa'el jalaa tasa kan bahe Dr. Tewoodiroos Adaanom Israa'el Gaazaarra uggura hamaa keessee uummata fixaa jirti jechuun himatan. Bal'inaan isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan biraa akka dhaqqabuuf ammoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiyyi magaalaa Finfinneetii baqatee Jimmatti galuufi jedhame. Kanaanis masaraa mootummaa guddaa magaalaa Jimmaatti ijaarrachaa jiraachuun himameera. Tibbana qaamonni siyaasaa garagaraa masaraan biyyaalessaa amma jiru akka gurguramu wayita waamicha godhanitti oduu haarawaa amma baheen masaraan biraatu ijaaramaa jira jedhame. Waraana biyyattii daaraa godhe dhaabsisuudhaaf fedhii dhaban malee waa bareechuu fi waa tottolfachuudhaan eenyuyyuu kan isaan hin caalle Ministeerri muummee Abiyyi masaraa bareedaa addunyaa tanarraa filatamaa ta'e biiliyoona 10 ijaaraa osoo jiranii ammas masaraa sana keessatti of amanuu dadhabuun gara magaalaa Jimmaatti masaraa haarawaa geeffataniiru jedhame. Haaluma kanaan xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad odeeffannoo keessoodhaan argadheera jechuun qoodeen bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Jimmatti beeta mangistii haarawaa akka ijaaree xumure ibse. Akka barreeffama Jawaarirraa mul'atutti jalqaba birriin miliyoona 750 itti ba'ee masaraan kun ijaarame. Sana booda erga xumurame diizaayiniin sirrii miti jedhame inni ijaarame sun diigame lafaa kaasanii akka haarawaatti ijaaru akka jalqaban odeeffannoo nagaheeraa jedha Jawaar. Erga kan jalqabaa diigame booda inni amma ijaaramaa jiru qarshii biiliyoonaan ijaaramaa akka jiru eerame. Bakki inni itti ijaaramaa jiru buufata xiyyaaraa Jimmaa eerpoortii Jimmaa bira jedha Jawaar. Bakka sana maaliif akka filatan garuu ammaaf bal'inaan hin ibsamne. Dubbiin amma dhagahame kun waan baay'ee qabatee as ba'uu isaati. Waan biraatti osoo hin dabrin dura yeroo dhiyoo as hooggantoonni olaanoon mootummaa bakki itti walga'ii adda addaa ta'an magaalaa Jimmaa taateetti. Taateen kun ammatti mirkaneeffamuu baatus maaliif qondaaltonni mootummaa Jimmatti akka wal ga'aniif yoo ilaallu masaraan ministeera muummee Abiyyi Ahmad achitti ijaaramaa jiraachuu waan ragaa bahuudha jedhame. Oduun Abiyyi masaraa mootummaa Jimmatti ijaarrataa jira jedhu kan dhaga'ame wayita qaamonni siyaasaa Abiyyi Ahmad magaalaa Finfinnee buluudhaaf rakkateera. Gariin immoo Abiyyi Ahmad masaraa jiruyyuu gurguree uummata biyyattii beela baasuu qaba jechuun wayita gaaffii fi yaada kennaa jiranittidha. Osuma dubbannu tibbana hiriyyaa Abiyyi Ahmad kan turanii fi qondaala biltsiginnaa duraanii kan ta'an Dr. Milkeessaa Miidhagaa Abiyyi Ahmad masaraa buluu dhiisaniiru jechuun dubbatanii turan. Miidiyaa dhuunfaa banatan irratti haasawaa kana kan taasisan Dr. Milkeessaa Miidhagaa ergaan isaa sun bal'inaan qoodamee ture. Akka Milkeessaan jedhanitti Abiyyi Ahmad of sodaatee helikooптera isaa cinaa bakka garagaraa deemee bula jechuun dubbatan. Inni helikoopterii isa kaafatee amma beeta mangistii bulu bar. Ni bulu yeroo hunda beeta mangistii waan ijoolleen nutti muumti esuma orma eegdota isaa. Takka ishee insaa bulaa ishee naannoo Walloo safarii sana boolee bulaa takka immoo Ayyaraayilii Bishooftuu sin bulaa. Garuu wanni nama dhibu helikoopterii isaa bira ciisa. Helikoopterii isaas kaa'eetu as rafa. Maaliif akka inni helikoophtarii isaa bira ciisu isinii garaa isaa irratti hin dubbadhu. Anyways, sodaa guddaa Abiy keessa jiru
Dr. Milkeesaan ragaawwan hedduu dhiyeessuu baatanii ammoo Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad masaraa 4 kiiloo jiru buluu erga sodaatanii bubbulaniiru. Jawaar Mohaammed immoo masaraan as dhiyoo ijaarame kan maallaqni birriin biiliyoonni 10 olitti dhume gurguramuu qaba jechuun yaada dhiyeessuu ganama kana gabaasuun keenya ni yaadatama. Gama kaaniin dhimma masaraa kanaan wal qabatee Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad kitaaba amma dura barreesse keessatti mootii Haayila Sillaasee dhimma masaraa kanaan qeeqee ture. Akka Abiyyi Ahmad amma dura kitaaba isaa keessatti barreessetti taanaan Haayila Sillaaseen mana barnootaa ijaaruu mannaa safara hunda keessatti masaraa mootummaa ijaareera jechuun Abiyyi barreessee ture. Kan nama ajaa'ibu garuu Abiyyi Ahmad waanuma kaleessa busheessaa ture amma ofiif raawwachuutti seene yookaan Abiyyi akkuma Haayila Sillaasee Jimma ganda gandatti masaraa ijaarrachaa jira jedha Jawaar. Oduu biraatiin dhaabbanni Chaayinaa konkolaataa elektirikii oomishu GAC'n moodeelota konkolaataa 2 gabaa Itoophiyaatti dhiyeessee jira jedhame. Indaastiriin Huwaanji'aan oomishaalee dhaabbata Chaayinaa keessatti konkolaattota elektirikii oomishuudhaan adda duree ta'e Guangzhou Automobile Company yookaan ammoo GAC Itoophiyaa keessatti dhiyeessuuf akka ta'e beeksise. Haaluma kanaan dhaabbatichi moodeelota konkolaataa elektirikii gabaa Itoophiyaatti dhiyaatan kaleessa beeksiseera. Sagantaa kanarratti moodeelota konkolaataa elektirikii 2 Ion Y fi ES9 gabaa biyyattiitti dhiyeessuu ibseera. Koomishinii Investimentii Itoophiyaa Zallaqaa Tamasgan saganticha irratti haasawaa taasisaniin mootummaan Itoophiyaa konkolaattota boba'aan hojjetan oomishuuf galchuu waan dhorkeef biyyattiin dhaabbilee akka GAC'f gabaa mijataa taateetti jedhan. Deetaan Ministeera Geejjibaaf Loojistiikii Obbo Bar'oo Hassan gama isaaniitiin dhaabbatichi gara Itoophiyaatti dhufuun hariiroo daldalaa biyyoota lamaanii keessatti gahee olaanaa qabaa jedhan. Dabaluunis mootummaan dhiyeessitoota konkolaataa elektirikiitiif deeggarsa bal'aa kan taasisu ta'uu ibsuun dhaabbatichi gabaa Itoophiyaa keessa seenuun isaa carraa gabaa bal'aa akka uumu himan. Dura ta'aan indaastirii Huwaanji'aan Zhang Haorong gama isaaniitiin dhaabbatichi gara fuula duraatti konkolaattota elektirikii Itoophiyaatti oomishuudhaaf karoorfachuu fi kunis hariiroo daldalaa Itoophiyaaf Chaayinaa caalmaatti cimsuuf kan gargaaru ta'uu ibsaniiru. Itoophiyaatti yeroo ammaa konkolaattonni elektirikii 100,000 ol kan jiran yoo ta'u mootummaan waggoota 10 dhufan keessatti konkolaataa elektirikii haga 500,000 gara biyyaatti galchuuf karoorfateera. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Somaalilaand biyyoonni 130 ol Somaalilaandiif beekamtii akka laatan gaaffii dhiyeessan. Hulaa galaanaa arganneerraa baga gammaddan jechuun uummata Itoophiyaa kan soban Abiyyi Ahmadiif illee gaaffiin tun dhiyaatteetti jedhame. Haaluma kanaan pirezidaantiin Somaalilaand Abdirahmaan Muhammad Abdullaha Irroo biyyoonni 130 ol ta'an Somaalilaandiif beekamtii biyyummaa akka laatan waamicha dhiyeessaniiru. Sagantaa bilisummaa Somaalilaand waggaa 34ffaa kabajuudhaaf qophaa'e irratti haasawaa kan taasisan pirezidaantichi ministeerota muummee, mootota, amiirota dabalatee gaggeessitoota biyyoota 130 olii ta'aniif Somaalilaandiif beekamtii akka laatan xalayaa erguu dubbatan. Pirezidaantichi ayyaana kanarratti hawaasni addunyaa Somaalilaandiif akka biyyaatti beekamtii akka kennu irra deebiin waamicha cimaa taasisuu isaanii Horn Diplomat gabaaseera. Pirezidaantichi biyyoota akka Itoophiyaa, UAE, UK, Ameerikaa, Jibuutii, Taayiwaan, Turkiif Keeniyaa dabalatee biyyoota Somaalilaand waliin hariiroo michoomaaf tumsaa qabaniif galata qabaniis ibsan. Imaammanni dhimma alaa Somaalilaand qajeeltowwan nagaa wal kabajuu fi tumsaa irratti kan hundaa'e ta'uu isaas mirkaneessaniiru. Irroon gaanfa Afrikaatiif galaana diimaa irratti badhaadhina dagaagsuuf nageenya naannawaa eegsisuu keessatti ga'ee olaanaa taphachuudhaaf qophiidhas jedhan. Irroon akkuma beekamu Somaalilaand waggoottan 34 dabran akka biyya walabaatti of ilaalti garuu beekamtii idil-addunyaa hin qabdu. Akkuma yaadatamu Somaalilaand seensaa bara 2024 yeroo jalqabaatiif mootummaa Itoophiyaa faana waliigaltee mallatteessitee turte. Waliigalteen mo'uu jedhamu yeroo sana biyyoota lamaan jidduutti mallattaa'es guutuu addunyaatti mormii dhalee ture. Itoophiyaa fi Soomaaliyaa jidduutti walitti bu'iinsa uume. Akka Itoophiyaa fi Somaalilaand yeroo san waliigalaniitti yoo ta'e Somaalilaand Itoophiyaaf buufata galaanaa kennuuf turte. Itoophiyaan immoo biyya beekamtii waggaa 34 dabraniif dhabde tanaaf
beekamtii biyyummaa kennuuf yaaddee turte Itoophiyaan. Guyyaa waliigalteen sun mallatteeffame ministeerri muummee Abiy Ahmed ergaa X irratti barreessan Rabbi haa galatoomu malee maal jenna jechuun katabanii turan. Miidiyaa guddicha mootummaa EBC gubbatti ministeerri muummee Abiy Ahmed yoo dubbatan ummata Itoophiyaatiin baga gammaddan jechuun sobanii turan. Waliigalteen isaan baga gammaddan nuun jedhan ji'a 11 irratti diigame. Waliigalteen sun dhuma bara 2024 muddee erga Soomaaliyaa fi Itoophiyaan wal dhibdee isaanii fixachuun araaramanii booda waliigalteen Somaalilaandii fi Itoophiyaa biyyeetti laaqame. Oduu teenyaa xumuraatiin Gaazaatti namoonni miliyoona 2 ol beelawaa jiraachuu hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewodiroos Adaanom akeekkachiisan. Dhalataa Itoophiyaa kan ta'anii fi tasa ajjeechaa Israa'el jalaa kan ba'an Dr. Tewodiroos Adaanom Israa'el Gaazaarraa waan hunda uggurtee uummata nagaa fixaa jirti jechuun himatan. Hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa yookaan World Health Organization Dr. Tewodiroos Adaanom Israa'el arra uggura gargaarsaa wayita kaasuu eegaltetti namoonni miliyoona 2 Gaazaa keessatti beela'aa akka jiran akeekkachiisan. Tewodiroos Adaanom walga'ii bakka bu'oota WHO addunyaa mara irraa walga'aniif haasawaa taasisaniin uggurri Israa'el Gaazaarra keesse ajajni namoota buqqaasuutii fi bakka gargaarsa namoomaa xiqqaachaa dhufe sirna fayyaa kan daranuu laafe kuffiseera jedhan. Qorichi daangaa irratti seenuuf eegaa wayita jirutti namoonni dhukkuboota ittifamuu danda'aniin du'aa jiru jechuunis akeekkachiisan. Dr. Tewodiroos Adaanom itti dabaluudhaan bara 2023 irraa eegalee dhaabbatichi dhukkubsattoota 7,300 ol Gaazaa keessaa baasee jira. Haa ta'u malee lammiilee 10,000 ol kan ta'an iskiriippicha keessaa ba'uudhaaf gargaaramuu akka qaban cimsanii dubbatan. Dr. Tewodiroos Adaanom Gabrayyesuus waraana Israa'el Gaazaa irratti gaggeessaa jirtu deddeebiin qeeqaa turan. Ni yaadattu yoo ta'e ji'oota dura akkuma Yaman dhaqaniin Israa'el haleellaa isaan irratti banteen xiqquma lubbuun oolan. Yoo xiqqaate balaliistonni Dr. Tewodiroos faana turan haleellaa qilleensaa Israa'el raawwatteen miidhamanii turuun ni yaadatama.